Obboleessi koo pheenxee ta'uu irratti waan an dubbadhu hin qaba. Daqiiqaa 3 naa obsaa waa hojjetadheen ka'a. Copy link share naa godha. Akkamitti obboleessi koo amantaa musliimaa gadhiisee pheenxee ta'e? Kanaaf hundi keessan copy link share naa godha. Ummanni dhufuu qaba. Namoonni hundi dhufuu qabu. Waan kana Oromoon addaan naa baasuu qaba. Copy link share godha. Uff. Uff. Moditara nama wayitii kennedhee. Copy link 100,000 naa godha. Obboleessi koo amantaa gadhiisuu sababeeffachuudhaan please Oromoo garaa jamatinaa copy link. Wi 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 Copy link 100,000 naa galchaa garaa garaa. Ayyaana kanaan maallatti maaltu Oromoo? Ayyaana kanaan maal natti himaa jirtu Oromo? Ayyaana kanaan maalan dhaga'aa jira Oromo? Maali kanan dhaga'aa jiru Oromo? Akkamitti akkana ta'e Oromo? Obbo Wasi waraabuu warri jettan waraaban rakkoon qabu. Waraabaa hundi keessan iyyuu ana nama kushiinaa keessa jiru. Haadha manaa kootii gargaaraa jiru. Obboleessi kee amantii jijjiiranaan jettan. Uy, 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 uy. Nama 2000 naa fida. Qabitu eeyyoo. Gooftaa Yesuus jedhi. Kottu. Ati Waaqa akka taate. Ati Waaqa akka taate. Du'a akka kaate. Mootiin du'a akka kaate. Guyyaa dhumaatti sun fudhachuuf akka dhuftu. Guyyaa dhumaatti sun fudhachuuf akka dhuftu. Nan amana. Nan amana. Shaadaa fudhataaraa Maburuk jedhiiniin. Waaqa gurguddootaa Waaqa moototaati. Waaqa gurguddootaa Waaqa moototaati. Waaqa biyya lafaa hundumaa. Waaqa biyya lafaa hundumaa. Waa munajjii. Mootummaan kee kan bara baraati. Mootummaan kee kan bara baraati. Mo'ee kan jiraatu siidha. Moo'ee kan jiraatu Akkas. siidha. Nan amana. Nan amana. Cubbuu koo hundumaa naaf dhiisi. Cubbuu koo hundumaa naaf dhiisi. Yakka koo natti araarami. Mee turuuban. Mirga isaati nan dinqu. Kanaa oluun godha. Garuu ijoolleen kiristaanaa immoo waa tokko sitti hibadha. Astaghfirullah. Amaneera Yesuus abbaa kootii Yesuus gooftaa kooti jedhee itti amaneera. Aan hadha waan dubbanne laan. Hadha waan dubbanne an. Baga Mubarak. Baga amane isa amane kan jiraati kan jiraati yaa fudhatanu si fudhataa irraa alhamdulillah. Ajjeeseen nan si galche bo. Nama nan dhaggeeffanne an. Gastii miti ollaan godhadhu an. Dhaggeeffadhaa ijoolleen kiristaanaa. Ani rakkoon qabu. Abbaan barbaade isinitti amanuu mirga isaati. Abbaan barbaade Yesuus itti amanuu. Abbaan barbaade waan barbaade itti amanuu mirga isaati. Garuu immoo mucaan kun isin baddaadha bor. Waraabbadhaa viidiyoo kana. Mucaan kun fammasuufi malee mucaan abaarsa qaba. Fammasuufi malee gumatti Yesuusitti amanee miti. Hedduu isin amaninaa obboleessa kooti. Dhugaan sinitti himaan akkan jibbaa keessan hin qabne beektu bareechitanii. Viidiyoo koo kana seenaaf lafa kaa'adha. Mucaan Yesuusitti amanee yookiin immoo amantaa Pirootestaantii barbaadeetu hin taane yoo dandahame maqaa Yesuusiin natti duulame jedhee waa isin irkaa butee bor yoo mucaan kun amantaa biraa keessatti isin argitanii yoo immoo itti galee keen keessaa ba'e akkas akkas inni hin jenne an abbaan koo nan dhalchine diqaalaadha Mubaarak naan jedha jalan deemina ishi sheeka wayii miti inni nama kaleessa matsaaf quddusii keessan gube nama kaleessa matsaaf quddusii keessan gubedha geessanii jala jechuun jala yaa'inaa jechuun afaanfatu gorfadhaa waa ta'u rakkoo hin qabu fudhaa garuu ofitti kennitanii fakkeenyaaf waan akka nan falaxamee nan rukutamee waa dibatee dhufee kanan ta'ee maallaqa ani naasa'u hunduma. Anadha gaafa inni gara keessan dhufu ishii jedheera. Tolee waa tokko naasofne kun an obboleessa haadha haadhaaf abbaadhaan tokko waan tokko hin dubbanne bor dhuftanii obboleessi kee Matsaaf Quddusii akkana godhe. Amantaa keenyaan akkana jedhe akkanaan hin jenne please. Adaraa isin hin kadhala. Ani hin beeku waliin dhalanne ishi maalan godha gaa? Maal gochuu hin danda'a? Natti himatinaa dhuftanii please. Yoo isin ajjeeftan isin hin gaafadhu. Akka amantaattis ta'ee akka dhuunfaatti ofirraa dhorgaa hundi keessaniyyuu islaamnis kiristaannis achumatti fixadha. Ana dogoggorsiisuuf diinonni koo dhuftanii Mubaarak obboleessi kee kiristaana ta'e nan laallatu. Nan laallatu ana. Islaamnis kiristaannis achumatti ofirraa dhorgaa akka dhuftanii natti himanne ishii amaanaadha. Baga gammaddan hundi keessaniyyuu. Garuu dhuftanii natti hin himatinaa. Ilmoo kooti miti ani hin dhalchine. Abbaan hin jiru haati hin jiran. Ofirraa itti dhiibaa waan barbaaddan. Namni isin tuqe gaafa inni isin tuqe ofirraa itti dhiibaa. Nan gaafatinaa eeyyama isinii kennee jira. Viidiyoo kana waraabbadhaa lafa kaa'adhaa. Wallaahi isin hin gaafadhu. Wallaahi isin hin gaafadhu. Keessattuu dhimma amantaa keessanii irratti qoose jennaan islaamnis ta'e kiristaanni tarkaanfii barbaadan itti fudhaa isin hin gaafadhu. Amma dhaammadheera fixeera lammata waa isaa haasa'uun barbaadu. Inni barbaadu irraa saamuudha. Geessanii inni barbaadu irraa saamuudha. Irraa haasa'uun barbaadu. Kaleessaa ijoolleen dhufanii Kaalidiin naa dawwalaa. Kaalidiin naa dawwalaa. Akka nama tokkotti maal goota obboleessa kee hin gorsita. Waan biraa irratti hin gorsine. Obboleessa koo wanni akkanaan ta'u, obboleessa kiyya qaalii wanni akkanaan ta'u, adaraa dhiisi. Gorfadhee, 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 gorfadhee dadhabe maalan godha reesh. Gorfadhee dadhabee bilookeera. Kaaliin kaleessa dhufee maal naan jedhaa ture. Rabbii jedhi obboleessi kee qajeeleera naan jedhaa ture. Araaramiini. Inni barbaadaa jiru dhufee gastii kana ragalee bilookii godhe hin jira qaata. Yeroo matsaaf quddusii gubu sanan bilookii godhe. Amma dhufee ijoolleen pirootestaantii dhiifama naa godhaa jedhee obboleessummaa isaanatti xaragatee dhiifama gaafatee namni 1000 2000 dhufee eebbifame jedhee fooloo godheeni achi deebi'ee dhaqee immoo akkana gochuuf ture jabaadheen irraa baqadheen. An bilookii keessa kunoo moditaroonni koo ijoolleen kiristaanaas jirtu galaa laalaa. Bilookiin akkaawuntii lama qaba lammanuu bilookeen jira. Tokko kanan hin beeknedha tokko kanan beekudha bilookeen jira ilaala dhaqaati. Oo. Ijoolleen ni gadda kaafanii. Matsaaf quddusii keenya gubeedhanii ijoolleen kiristaanatti batanu gadi ba'anii walumaan fixadhaa ani hin beeku ajjeesaa yoo barbaadan wanti na galchu hin jiru jedhu. Obboleessa kee miti. Maaliif jettanii deeggarta? Akkamitti nama matsaaf quddusii gubu deeggarta? Who are you? Eenyu amantaa keessatti quraana isa kamtu amantaa namaa xiqqeessaa jedhe? Matsaaf quddusii gubuunsaa ulamaa'ota gaddisiisee jira. Sheekolii gaddisiisee jira. Hin jiru wanta akkanaa. Miti matsaaf quddusii dhiisiti yoo barbaadani kan barbaadan amanuu mirga jiraati. Hay! An amantiin koo amantii namaan kabajii yoo jedhe. Dhugaa isinitti himu wallaahi amantiin islaamaa utuu dubartiidhaa kabajan kennine. Utuu amantaa kan biraatiif kabajan kennine. An amantii kootiin jedhuun ture. Dhibbaan dhibbatti mirga namaa eega. Duuriyyeen inni isiin fudhattee dhuftee asirratti himte qalaa ajjeesaa waraanaa jettu kun geessanii of bakka buuti amantii bakka hin buutu. Dhugaa isinitti hima. Wallaahi dhugaa isinitti hima. Nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam amantaa namaa kabajaa jedhaniiru. Isin gadi baatanii achumatti fixadhaa dhaqaati. Nan laallatu dhimmi amantaa an muslima alhamdulillah rabbil alamin akka muslima tokkootti namni tokko mana kana dhufu amantaa koo naaf kabaja maaliif beektu guyyaa tokko ijoolleen kiristaanaa sababii Mubaarik gandaan walitti buuteetti sababii Mubaarik amantaa keenya arrabsiteetti jedhaa na gaafadha. Kana nan gaafatan. Kanaan achi waa biraa nan gaafatina. Waa'ee haadha manaa kootiyyuu nan gaafatina barbaanna. Ilmoo koottus obboleessa koottus waa'ee haadha manaa kooti akka nan gaafanne addaa qabdan wala kabaju. Shi hadha immoo natti bareedeera miti koppiliin godha baasaa waan hin taane natti fidesii nama lakkafa. Koppiliin kas darrigunnaa minaamin. Fideera laslaasaama. Sabanaappii kottu. Sabanaappii naa buusi naa biti. Maal natichi miimmii minaan beektu. Sabanaappii meerre. Ijoolleen mataa keessa kireeshuu godhattee miidiyaa irra deddeemaatti. Rifeensa kee eeggattu jira. Xaawulaa raas. Xaawulaa laa. Sabanaappii naa buusi naa biti. Amma dhugaa. Lama deebi'e. Sasilaa. Sabanaappii naa biti sabanaappii. Sabanaappii kubbaa bareedaa wayitti buusi naa biti. Waa fuuldura namaa itti dhugan jechuudha. Kubbaayyaa waancaa fakkaatu wayii ilaaliiti. Uummata. Maal ajajamnu? Maal ajajamnu? Maal ajajamnu? Namoonni jaala kiyya fakkaataa, namoonni jaalallee kiyya yookiin immoo hiriyaa kiyya fakkaataa ashkaabbattan otoo of kabajanii gaariidha. Namoonni hiriyoota koo fakkaataa, namni gastii kana irra galu dhaggeeffadhaa moderatorri. Mee moderatorri koo meeqa jirtu as torba torba barreessaa mee? Moderatoroonni koo torba torba naa barreessaa. Moderatorri koo torba torba naa barreessaa. Jirtu? Okay, waan ofii. Please. Nama bakka hamtuu koo ilaa hiriyaa koo fakkaataa. Jaarsummaan isa ta'u maaliinu? Nama bakka hamtuun koo taasaamu seenu yeroo inni mana kana dhufe block godhaa, yoo inni gasiira jala namni abbaa ta'e oona blockiidhaan mataa gara galchaa. Isintu arga waan ta'eef ani mana namaan deemu. Nama tonkolii hojjetu beekaa dhaqee baariyaadii du'aa ol kaasee fi akka rarrafamu minaaminii akka maatii koo xiqqaatu godhu arginaan blockii zalaalamaa, blockii qofaa miti, delete jira si godha, akka lammuu mana kanatti hin deebine. Amaanaa rabbiiti. Mana namaan deemu, nama wajjin hin falmu, nama wal narrabsu. Hiriyoota koo fakkaatanii taajjabaa ishii. Hiriyoota koo ani konan taajjabaa beekaa callumeedha. Hiriyoota koo fakkaatanii nama nagaa buusu fakkaatanii dhaqanii ani konnaan nagaa buusu. Simbal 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 jedhee duchisiisee afaan qabsiisee keen biraa deema. Dhaqanii suutumaan achi ta'anii dhiisa taraa Mubaarik nama gaariidha. Mubaarikumaan laali beekaatu baadiyyaa kaasuu dhaqan malee jarri anarraa kadhachuu hin dandeenye. Naal abu shaklak eenyu naa kadhu siin jedhe bakka si buufadheeraan nam tokko dhaqee narraan kadhatee dhadhaa kaate wushataa nam tokko nama tokko narraan kadhatina dhaxxanii, keessattuu warri natti siqattan isin hin kadhanne, narraa kadhaadhe isin hin kadhanne, wanni kadhaadhaan taatu hin jiru. Baay'ee jira deemi. Baalli itti kenni qaaltitti. Aleynaa wa aleykum maannosu. Shaabiyaa nahanay. Wallaahi wa billaahi laa ibi cufee ija keessa keessaa baasan wusha. Iji. እሺ አሁን ወሬ ቀይር please። እሺ ዋን ኦፍ ምን ነው አልመረቅሽኝም? ውድ ናሐናይ ሻዕቢያ አንተ ግደፍ ስምካ ሻዕቢያ መጺኡ عيد مبارك علينا وعليكم كل عام وانتم بخير. Thank you ሻዕቢያ። Namooti argaa jirtan isin shaabiyaa jennaan jira kun ol sinii galchuu kamay kamay kaamillo kamayillo dahando ጽቡቅ ዋነፊ እሺ ሀዊኮ jiraama Idris hin jiru adda hin argine. አሌና ወአሌክ ኢትዮ ፈረጅ የኛ ኢድ ዛሬ ነው። Idiin keenya hadha. Isin qaamaa ooltanii, rafaa ooltanii, nyaataa ooltanii, nu ganama. Maaltu na dhibee jedha. No followers. What is this? Not followers. Followers, you come, follow. What is this? Say no followers. One of you. ሰላም አለይኩም። አለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። ኢድ ሙባረክ። እንዴት ነህ? አሌና ወአሌክ አለሁልሽ። ሰላም ነው? አለሁ። Maashaallah sirraa bareedee jira mubee. Footoo ka isa rabbi si argu erga maashaallah sirraa bareedee jette isa rabbi si argu footoon kaafanne. Hin kaafanne wallaahi. Otoo amma gallery kee keessa galte footoon kaafa screenshot hin godhanne. ኧረ hin godhanne indee maal jechuu? Saalfatee rakkoon qabu yoo godhattes eeyyameera. Wallaahi hin godhanne an abbaa warraa namaa maal gochuu? Yaa. Mubee. Jechuun yaadannoo dhumaa jechuudha qaba. Yoo namatti tole waan iyyuu nan godhadha. Yeroo argee screenshot godheen bira darba. Jechuun egaa abbaa warraa namaan sodaanna beektaa osoo laaxee taatee dafne screenshot ምናምን ምናምን Maa kun ይቀጥላል። jechuun waan biraatiif hin jenne. Namni fakkeenyaaf bilbila koo yoo tuqee tasa gallery keessa yoo galee deemu Mubaarak Musamma maal irraa gootu osoo naan jedhani maal jedha? Deebiin kiyya maal? Ayyee erga kana footoo koo gallery kee keessaan argamu amma kakattee. Hin jira tokko lama dhabama. Yaadannoodhaafi.